بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. أما بعد، أحييكم بتحية الإسلام، وهي تحية طيبة مباركة، وها هي: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نشكر الله تعالى أولا، ربي keenya ka بعد فترة waliin deebise faarfannaa. الحمد لله رب العالمين. Har'a yoo Rabbi jedhe, Ramadaanni dhufee nurraan ba'ee, ergaa Ramadaanaa gabaabaa isaa yoo Rabbi jedhe walii dabarsina. Alhamdulillahi, Rabbi Shaabaana wadhakkaa ga'uu geenne na fakkaate. Wadhakkaa ga'uudhaaf guyyaa 2 sadiitu hafe. Rabbi asiin nu ga'e, alhamdulillahi. Gaaddidduun Ramadaanaa dhufe. Ergaan gabaabduun dhimma Ramadaanaatitti seenuun dura, Ramadaanaaf guyyaa hagana hafee, guyyaa hagana hafee jaa namoonni hedduu social media garagaraatiin barreessaa gadhiisaattan. Waan kana Rabbi malee namni guyyaa beeku hin jiru. Rasuulli alayhi salaatu wassalaam uduu guyyaa ka beekan ta'e, guyyaa haganatu hafe jedhanii silaa namatti himan. Takka guyyaa kana hin jenne. Maal jedhan malee? "صوموا لرؤيتكم وأفطروا لرؤيتكم" jedhan. Sooma qabaa yoo baatii argitan jedhan. Hiikaa yoo baatii argitan. فإن غم عليكم, yoo ammoo duumessi isinitti haguugee, yeroo duumessaa ta'ee Ramadaana keessan qabuu rakkattan, laakkayaa, laakkobsa Shaabaanaa 30 laakkayaa keessaa baasaa jedhan. Baaba rakkoo irratti malee, Ramadaanni guyyaa hagana hafee, 29tu hafee, 10tu hafee, 20 hafe jedhaa barreessuun waan hin jirre. Rasuulli Rabbiituu hin beenne. Gabaabbinumatti ergaa tan akka beektan fedha. أما بعد، gara dubbii keenyaatti deebina, obboleeyyan kiyya. فإن الصوم أحد أركان الإسلام، أحد أركان الإسلام العظام المعلوم من الدين بالضرورة، دل عليه الكتاب والسنة والإجماع. Soomni kun tokko arkaan Islaamaati, obboleeyyan kiyya. Arkaan Islaamaa shanii, shanan keessaa tokko arkaan Islaamaati. Kayoo isa dhiisan uzriin maletti Islaamummaan namaa baddu. Akkasuma kabajamaadha, beekamaadha. Daruurii ka ta'e Islaama keessatti, ragaan Quraanaaf hadiisaallee itti nu qajeelchitu jechuu. Ijmaanni ulamaa allee akkasuma. Akkuma Islaamni waa afuritti buluu hundi keessanuu beektanii jechuudha. Quraanaa fi hadiisaa, ijmaa ulamaatiif qiyaasatti bula jechuudha Islaamni. نعم، وتواترات في فضل الإخبار. ولا شك أن هذا العبادة الجليلية، عبادان صوما kabajamtuun tun, shakkii takkan qabdu qixxisuu keessatti yookaan guutuu keessatti, shuruuxa Islaamaatiif, akkanuma arkaana isaatiif, dirqamawwan isaa jechuudha. Akkuma arkaanaa fi shuruuxaa fi dirqamawwan qabu, waan isa balleessaallee qaba Ramadaanni kun. Waan isa balleessullee, akkasuma faayidaa isaa irraallee, yoo Rabbi jedhe, yeroo muraasaan hanga waan walit dhaabataa ta'e dubbanna jechuudha, yoo Rabbi jedhe. لذا يجب على المسلم المعرفة هذا الأمور ليعبد ربه عز وجل على بصيرة. ربي في ragaa irratti, haala ifnanaatiin, haala wanni marti isaa mul'ataa ta'een akka gabbaruuf. ولتكون العبادة مقبولة بثواب، ammas cibaadaan isaa qeebalamtuu ta'ee, jazaan isaa sawaaba gaariidhaan akka isaa deebi'amuu fi sooma irratti jechuudha. بعظيم الثواب. Kanaaf umuurran soomaa, waajibaata isaa, faayidaa isaatiif, akkasuma waan sooma nama jalaa balleessaa beekuun nurra jira isiniin jedha, insha Allah. Min fadaa'ili shahri Ramadaan, bu'aa ji'a Ramadaanaa irraa laalla yoo Rabbi jedhe. Qaala Allahu ta'ala ba'da a'uudhu billahi min ash-shaytaan irrajiim. Yaa ayyuha alladhiina aamanuu kutiba alaykum siyaam. Akkana jaa Rabbiin. Yaa warra Rabbii bultan, kutiba alaykum siyaamu ay furida alaykum siyaam. Jiini soomaa, baatii soomaa yookaan baatii shahra Ramadaanaa kana waggaa irratti kan naanna'ee dhufu soommana soommanuun isin irratti dirqam ta'ee jira jaa Rabbiin Qur'aanaan. Waajiba isin irratti ta'eera. Akkuma warra tanaan duraa irratti waajiba ta'e. Sababbiin isaa hoo akka Rabbiin sodaattaniifi sooma kanaan. Namni gaafa sooma qabe Rabbi ufii yaadata, gara Rabbii ufii dhiyaata. وقال النبي الأمين عليه الصلاة والسلام، ربي نولاني أكنا جاء. قال الله عز وجل، ربي نولاني جل، كل عمل ابن آدم، حديث القدسي، hundi dalagaa ilmaan aadamii له isaafii jedhan، إلا الصيام، soommana malee، فإنه لي وأنا أجزي به. Soomni anumaafi jaa Rabbiin, anumatu jazaa nama soomee isaa kafalaa jaa Rabbi. Jazaa nama soomee anumatu isaa kafalaa jedha Allahan. Akkasuma ammallee ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam hadiisa hedduu keessatti odeessan jechuudha. والصيام جنة، soomni kun wanteedhaa jedhan. فإذا كان يوم صوم أحدكم، yoo ta'e guyyaan soomaa tokkoo keessanii، فلا يرفث ولا يصخب، فإن سابه أحد أو شتمه فليقل إني صائم. Yoo nam tokko isa arrabse, tapha badaa akkan taphanne, cooraa hamaallee akkan coorre, yoo namni tokko isa arrabse, isaa soomanaan jiru, ani sooma qabeera haa jedhu jedhan Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Soomni kun aarsaa guddaa nama gaafata. Akkuma sawaabni isaa guddaa, hojiin isaallee akkaan jabaata jechuudha. Obboleeyyan kiyya, Rabbi nu haa laaffisu, Rabbi ittiin nu haa ga'u, isallee nuun haa ga'u, Ramadaanaan illee nu ga'e, Ramadaanallee Rabbi nuun haa ga'u insha Allah. Na'am, kana bicha mitillee Rasuul Rabbi alayhi salaatu wassalaam، والذي نفس محمد بيده، Rabbii lubbuun tiyya harka jirtuun kakadhee jedhan, afaan warra soomaan oolee jedhan Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. فم الصائم jedhan, afaan warra soomaan oolee jedhan، أطيب عند الله من ريح المسك، hafuura shittoo akkaan urgooftu caalaa Rabbi biratti akkaan urgooftii jedhan. Namni yoo waan nyaanne, yoo waan dhunne, guyyaa guutuu yoo akkasitti oole, afaan isaa silaa nama biratti hafuura dhayaami, Rabbi biratti ammoo shittoo akkaan urgaawu caalaa Rabbi biratti urgooftii jedhan. Ammas ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam للصائم فرحتان jedhan, namicha sooma qabeef gammachuu lamatu isaa jiraa jedhan. Tokkoffaan فرحة عند فطره، gammachuun takka soomanaan oolee galgala yoo afaxxaru, yoo lulluuqatu. Lammaffaan hoo jennaan عند لقاء ربه، yoo Rabbi ufiitii wal ga'ee jedhan. Kanaaf obboleeyyan kiyya, soomanni ajrii guddaa qaba. Adhasti gammadda, borullee afoo Rabbiititti gammadu teetta. Warra afoo Rabbiititti illee gammadu Rabbi nu haa taa'isu. متفق عليه، حديث بخاري مسلم توديس. وقال صلى الله عليه وسلم إن في الجنة بابا، xumura irratti ergama Rabbi عليه الصلاة والسلام jannata Rabbii keessa balbalatu jiraa jaan. يقال له ريان، Rayyaan jedhamee ka yaamamu balballi sun. يدخل منه الصائمون، ka warri sooma isaa akkaan soome Rabbiin sooma isaa irraa qeebale hulaa san seenu jedhan abboo. يوم القيامة، guyyaa qiyaamaa، لا يدخل منه أحد غيرهم، ka isaan malee namni biroo bakka san abbammaan fedhe seenee hin dandeenye jedhan Rasuuli Rabbii عليه الصلاة والسلام. يقال، hin jedhama namicha soomana akkaan qabee Rabbi soomana isaa irraa qeebale kanaan، أين الصائمون؟